Ergaa Phaawulos barreesse, gara warra Roomaatiif barreesse, boqonnaa 12 waliin ilaalla. Akkas jedha 14 irraa nan dubbisa akkas jedha. Warra isin ari'atan eebbisaa. Isaan eebbisaa malee hin abaarinaa. Warra gammadan wajjin maal ta'a? Gammadaa. Warra gammadan wajjin gammadaa ta'e warra boo'an wajjinis boo'aa jedha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo ergama kana waliin gabaabumatti waliin ilaalla. Maal jechuudha ergaan kun gaafa dubbatu Phaawulos deemee wangeela gaafa lallabu maal jechuun isaati? Wangeela lallabuun beekama Phaawulos. Biyya garaagaraa deemee wangeela lallabaa, wangeela otoo lallabaa jiru ammoo rakkina isarra ga'u ilaalee akkas jedha. Warra isin ari'atan eebbisaa. Itti gaddarbee malee warra isin ari'atan eebbisaa malee maaliin godhina hin abaarinaa. Warra gammadan wajjin immoo gammadaa Phaawulos. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warra gammadan wajjin maal ta'a? Gammadaa. Warra gaddan wajjin garuu gadda. Warra gaddan wajjin maal ta'a? Gaddaa jedha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf Phaawulos yoo Giriikiin bira ga'e warra namoota miidhamoo bira leeyyoodhe akkasuma ta'e namoota saniin fakkaatee suutaan wangeela itti himaa jechuudha. Yoo namoonni gammadan illee gammachuu namoota sanii hirmaatee suutumaan wangeela itti lallabaa jechuudha. Kanaaf yeroo deemtan Phaawulos yoo rakkatta yoo isin wanti isin rakkisu isin mudate illee namoonni illee yoo isin arrabsan eebbisaa kan jedhu Phaawulos yeroo wangeela lallabuuf deeman wantoota garaagaraatu nama mudata. Kanaaf nama qabanaa sun hin dhufu, nama qabanaa sun hin dhufu. Waa'ee qabanaa isaatiif immoo wangeela akkas jedha. Yoo mirga keessan isin qabadan maal godhaa? Bitaa keessa itti deebisaa. Kanaaf immoo kanneen hunduma jabeessinee waa'ee wangeelaa kan itti yaaduun nurra jira. Dhuga ba'umsa yeroo deemu yeroo wangeela lallabuuf deemnu wanti kunniin nu mudata. Waan nu mudatu kanneen immoo bitaa keenya nu dhoofnaa mirga keenya itti kennuun dirqama keenya. Waaqayyoon nu gargaara wangeela lallabnaan. Ara amma deemnee wangeela lallabna. Dhugaa. Amma wangeela deemnee lallabna. Lallabnaa? Garuu waan gaafadhu. Wangeela lallabuun dhufaata. Ara salpha maaltu dhufaa? Wangeela lallabuun haga gaaraan. Wanti tokkoon tulfaata achi keessa jiru. Iyyaadda hin tanaa. Wanto je achi keessa maal jiru? Oma tokko namti nama yaaddeessu. Yaddeere. Amma kiboon. Anillee siillee akka salphaate deebilallee. Anis akka nulfaatetti billee. Eeshi asii deema akkasii deema. Yesuus. Wangeelli akkas jedha warra gammada wajjin gammada. Wangeelli warra gammada wajjin gammada. Warra gammada wajjin wangeela akkas jedha. Ay wangeela. Ngaa suame akkanatti asiin Phaawulo. Ay wangeela. Wangeelli. Ay wangeela. Phaawulos Ermiyaas gatiitti baasa. Akkanumatti jiruudha. Ittiin saalfaan baay'oo. Wanti fedhe haa jiraatu. Ay wangeela. Hello, maaltu ta'e? Itti Ibu kulitnya kayak mana? Boleh sih kawan. Wangeelli akkasa warra gadda wajjin gaddaa jira. Warra gadda wajjin. Mantap. Kesini bicara umina. Nata. Wangeela. Wangeela. Kamu kayak nasi. Lebih lucu saja malam dia. Oh mantap, wangeela. Wangeela. Akan dimana? Kamu kibul. Oke.
kubu. Aman tahu. Kuni jiru midhafe. Nasa. Gela ini. Akkuma kadhataa jirrutti kadhata gabaabaa kadhannee achi booda sagalee waaqayyoo dhaggeeffannee galla. Yaa waaqayyo waa hundumaaf galanni siif haa ta'u. Obboloota kana waan gargaarteef warra dhugaa baanii warra manatti illee galanii deebi'anillee miseensa waldaa kanaa waan gargaarteef ati ulfaadhu. Tajaajiltoota keenya kanneen waan nu eebbifteef ulfaadhu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Har'allee carraa kan argattanii walitti deebinee jirra. Galanni guddaan waaqayyoof haa ta'u. Dhuga ba'umsa warri deemtan mee sagantaan isaa akkam ture? Sagantaan Pastor nama tole. Nama gammadu. Misha ganama gizee nu barsiista akka jettaniitu warra gammadan wajjin gammada. waaqayyo ulfaatu. Warra gadda wajjin gaddaa jettan. Akkasuma shamara takka bilbilaan haasaa deemtu baay'ee gammaddee isii gammadde waliin gammachuu isii dhaqa irraa waliin hirma. Akkam gammada bilbilaan haasoftu. Bilbilaan haasaa deemti isii. Eeshi. Gammaddee hin kolfi dhaqee waliin kolfi. Isin kolfinaa Waliin kolfi. Okay, kabrao. Achumaan illee deebi'eetii tokko mucaa wayiilee bilbilaan boo'aadhi. Isa boo'ullee dhaqee akkuma isin jettu warra gadda wajjin gaddaa jetta. Akkasuma waliin gadda. Maal si jedha Hin isaan? boo'ee innis hin boo'ee anis waliin boo'ee deebi'ee nadha. Nadhee? Warra isin yoo bitaa keessa isin mirga keessa itti qabaa jettan. Eeshi. Akkasuma bitaa kana dhaqoofinaa wangeelaa beekee kana leetti. Akkasuma deebi'ee asis wangeela dhuma keenya kanas hundumaa. Eeshi. Ameen.